السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليانك يا وري أفهم كان أجدني يرو كمو يرو فيديو ورابو ربي جدا دوتنا قدا شيرنا قدا سنين جدين بيكو شير قدا كفاجنا أما واني تأمنتني في ربي قدا نسنغافة دا فيديو كان شير قدتني بكا إني إلال أبا إما بيا أكنا ناغوتني جتو كيستو وكالتمان كبجامو أمباسادر لينچو باتي بيران أكنا كابدن كبجا في جالالا سنغافة يرو فيديو كان اسني ورابوتي حالا لبين كي آياتا تيني رفنوت في يادو بدرا كيستا اسني وراب إني سمالي جنان أن أبوليس كيسان لمي إثيوبيا كتاي حالو منama كميتينو akkuma nama kamiitu biyya Saudi Arabiyaa seera isii guuttadhe magaalaa Makkatal Mukarramaatti keessa jira. Namni hunduu ni yaadatu miidiyaa TikTok jedhamu kanarratti sochii garagaraa waan wal falmisiisaa hedduu dalaga. Kanarra dhaabbatee tiimiin tokko kana dhabamsiisuuf najjeessuuf natti qophaa'ee ijaarametti ture jechuudha. akkuma miidiyaa tolbaanii namicha nu bira hojjannu jawaazata kafiila nu jawaazata Kamaal Abdallaa yeroo xiqqoof dhabamsiifnaa jechuudhaan duula geggeessaa turan amma duulli sun miidiyaa irraa bahee lafatti gadi bu'ee jireenya kiyyarratti dhiibbaa gurguddaa raawwataa jira. Innis maali jennaan hawaasni Oromoo Makkaa koominiitiin isaan bakka buutu filannoo geggeessuudhaaf guyyaa murtaa'e osoo hafu guyyaa wayii marii hawaasa Oromoo Makkaa jedhanii guruppii WhatsAppii nu hidhuun ni yaadatama. San keessallee gareen ajjeesuuf qophoofte waan achi keessa jirtuuf Kamaal Abdallaa nama du'a haqa godhate nama kaabaa rabbii diiguu dhufe ajjeesuun mala malee maa asitti fiddan jedhanii keessa na darbatan. Amma guruppiin sun marii geggeeffatee filannoo shiraan guutamee geggeessee nama ofii fedhe aangorratti baasee dura taa'aa godhee muude. Namni isaan muudan kun yeroo hedduu mana isaanii yoo tajaajila uummata Oromootiif achi dhaqu dhiibbaa garagaraatti fada sadarkaa na dha'uutti irratti rooroon irratti godhe. Amma kalee bara hujii gaarii jechuun eebbisuudhaan wanni nuti koominiiticha hoogganaa duraanii Haaji Ibraahim Obdooshee sagalee dhoogganee sifilleef kallattiin akka Kamaal Abdallaati irratti tarkaaffii nu fudhachiiftuu fi haala fi waraqaa deeggarsaatti waan garagaraa nuu kenni jechuudhaan haala mijjeeffatanii edarraa yaalii garagaraa narratti raawwataa jiran. Amma haala bareedaa keessa osoo hin taane viidiyoo kana isinii waraabaa jechuudha. Kanaafuu qaamni amma bakka uummata hawaasa dura taa'ummaan bu'e kun nama tokkummatti hin amanne, nama gandummatti hin amanu, nama shiraan guutame ajaja diinaa fudhatee yookaan guruppii ofii fudhatee yaalii garagaraa narratti taasisaa waan jiruuf bakka jirtanii lakkoofsa kiyyaalee asirra waan kaayuuf kallattima namni yoo koominiitiin tun hooggansa ambaasaaddara jala ka jirtu taate yoo hooggansa isaanii jala beekamtii isaaniitiin ka as kaa'amtu taate qaama rakkoo kana narratti raawwataa jiru kana akkanarraa dhaabsisu kabajamoo ambaasaaddar Leencoo Baatii akka biraan naageettan waamicha namummaa waamicha obbolummaati isiniin jedha. Maqaa rabbii guddaatiin isin gaafadha waan kan akka sheer gootanii yeroo gabaabatti na birmatta waamicha Oromummaa isinii godha.